Saayid Ayyuurraa daa'ima tokko ilma argachuun qabaa jechuudhaan himanii fi hammi yaamee itti dubbatee ture. Hawwiinis maaf ta'a in ta'u osoo nu jirru machee nusi faqqaddu Ayyuurraa gonkumayyuu ilmoo argachuu hin dandeessu jechuudhaan garmalee aartee dubbattee turte. Himan maalii hoo ta'e Ayyuun ikkoo si duras ana duras hin jirti ati murteessuu hin dandeessu kun fe'ii Saayidii jechuudhaan himaniif deebistee turte. Yaa ta'u malee hawwiin sirumaa aga'uu hin dandeenye isheen eenyu caalteetii kan isarraa argachuu danda'u. Kanaafuu bafutsoom ani ifaqqadu atis ifaqqadiniif jechuudhaan himan gorsitee turte. Himanis Saayid siifis abbaa manaa isheedhaafis abbaa manaati kun mircaa isaati. Kanaafuu kana keessa seenuu hin barbaachisu jechuudhaan hawwiidhaaf deebistee. Hawwiinis yaada kanaan tasmaama'uu hin dandeenye. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maatii hunda keenya jirtuu jirra jechaa nu guyyaa har'aa akkuma baratame Saayidii fi haadhomalii isaa hundasinii qabadhee dhufee jira. Innis maalirra akka jiranii fi haala kamiin akka jiran kana simbiraan ga'u ta'a. Innis guyyaa har'aa Saayid akka Ayyuurraa ilma tokko argatu isaa waamee teechisee ture gaafate. Isaanis himan faqaadanya yaa taatu malee hawwiin faqaadanya ta'uu hin dandeessu. Himan hawwii gaafii tokko gaafatte. Gaafiin himan hawwii gaafattes hawwii ani mataa dubaraa tokkootiin jiru ati irra jiraachaa jirtu baay'ee kan na gaddisiisudha. Kanaafuu gaafiin ani si gaafadhuuf deebii naa deebisi jechuudhaan gaafii gara mana ishee waamte. Yaa ta'u malee himan haala kana yaayamtu malee hawwiin ati koo mucaayitii yemiti akkamitti anaaf wanta gaarii yaaddee kanaafuu maal asaabdeeti jechuudhaan deebii deebisteefi. Himanis guyyaa tokko wanta gaarii walii yaaduun shaggadha. Ani nama kamiifiyyuu kifuu mitis kifuus ta'uu hin barbaadu. Kanaafuu wanta ani siin jedhuun ootas maammate ani si gargaaruudhaaf kanan dhufe malee si miidhuuf miti jechuudhaan himanii gara hayyuutti deebisteef hawwiitti deebisteef. Hawwiinis si dhagayaan jira himikaa maaliif na barbaadde jechuudhaan gaafatte. Himanis ishii sittan himaa taa'ikaa ofirra gadi jechuudhaan itti dubbatte. Hawwiinis maaliif na barbaadde dafii dubbadhu Saayid koo kaleessa na bira ture. Galgala waan baay'ee tapha waliin taphannee buna danfisee fi haala gammachuudhaan boqoo keessa na dhugachuudhaan waliin turre si bira bulee jechuudhaan himan gaafatte. Himanis eeyyanii as bule eessa raqa maarree oosi dhungate abbaa manaa keeti bar. Kanaafuu wanti kun ana na gaddisiisuu hin danda'u jechuun deebii deebisteef. Yaa ta'u malee Ayyuunoo eessa jirti? Ayyuun as bulte miti jechuudhaan gaafii gaafatte. Himan eeyyen as bulti maarree hoo bulte Ayyuun koo hunda keenya dursiti ati maaliif Ayyuu haala kana jibbuu dandeesse jechuudhaan gaafatte. Himanis ati wanta akkasitti si gaddisiisu hin beeku malee normaalidha koo yeroo hundayyuu Ayyuu firaashii fidattee as bulti bar maal rakkina qabaa jechuudhaan hawwii gaafatte. Hawwiinis ani koo firaashii ishee kana fuudhee gara mana jireenya kootii fudhadhee deeme akka isheen as hin bulle ati koo gowwaadha wanta isheen as deddeemtuuf hin beektu ati isheen koo Saayid maaf akka ishii jaalatu hin beektaa jechuudhaan himan gaafatte. Himanis ani namummaa ta'uu ishiitiif jaalachuu danda'a. Kanaan alaa wanta jaallatuuf tokko hin qabu jedhee yaada jechuudhaan gaafii deebisteef.
Kanaafuu ani kana si barbaadee fi isa kana osoo hin ta'in sila kee waan tokko tokko waliin haasa'uu qabna jechuudhaan gaafatte. Hawwiinis eeyyasii agaan jira itti citi itti fufii jechuudhaan deebisteef. Ishi ati koo nabsa xuuriidha jettee. Kanaafuu dubartiin takka nabsa xuurii moo taliillii gisee godhattu wayin hiriyaashii wayin abbaa manaashii waliin gara mana yaala deema. Ati garuu nu waliin anas Sayidiinis nu waliin deemtee yaalamuu fiqaada nyaamiti. Maaliif akka ta'e gaafii natti ta'e. Kanaafuu ani deemtee yaalamtee wayin ana waliin wayin Sayid waliin laalamtee akka gara mana kanaatti deebituun si gargaaruu danda'a. Anis Sayid nan gaafadha. Sayidiinis haala itti si gargaaruu barbaaduun Sayid nan haasofsiisa. Garuu moo kana godhuu koo dura ati yaada kootiin gisee tasmaammaate jechuudhaan deebisteef. Isheenis ani koo hanguddaa na garramu si mana kana keessa si teechisee ana ginii mana ciisicha takkaraayee na baasuu isaatiitu anaa gaafii natti ta'e jechuudhaan gaafii gaafatte. Imanis ikkoo anis isuma si gargaara jedhee too'ini. Ati dubartiin nabsa xuuriin takka waan baay'ee isa barbaachisaa garuu mooyyuu siif wanti sun si ta'aa jira jedhee of laalu baay'ee godda'amaa jirta. Kanaafuu haala kanaan inni siin jedheen faana deemtee wayinis na waliin deemtee yaalamtee akka gara mana kanaatti deebitu si taasisa jechuudhaan yaada kootii si kennaa jira. Ni tasmaammaataa? Hoo yaada kootiin tasmaammaatee ani si gargaaruu danda'a. Kanaan ala garuu hoo ati yaada kootiin hin tasmaammaane hooma si go'uu hin danda'u jechuudhaan Iman hawwiidhaa deebiste. Hawwiinis inta jechuudhaan baay'ee firaachaa garaashii keessa wayin keessa ishiitti mul'isaa akka namni tokko ishee waliin deemee yaalii hin taasisne dubbatte. Maali yennaan ishee ji'a meeqaffaa keessa jirtaa jettee gaafii gaafatte. Isheenis ji'a 3 keessa hin jira jechuudhaan deebisteef. Ishi amma hoo gaafiin ani si gaafadhu daa'imni kan kee garaan hin guddatu guyyaan isaatis hin dheeratus isiqus yeroo darbee ji'a 3 nuun jette. Kanaafuu garaan keetis achuma jira jechuudhaan jettee rifattee baay'ee tokko akkas jechuu kiyyaa miti bar. Ani garaan bal'adha wayinis cinaachatti naqadha. Daa'imni anarraa hin beeskisu. Kanaafuu keessa kootitti waan garasiif dugda kootitti naqadhuufi jechuudhaan deebisteef. Imanis amma daa'imni cinaacha fi dugdatti si naqameeti kanatti kanaafi maal rakkina qaba? Abbaan manaa kee koo Sayid osoo ifatti baaste kan irraa ulfoofte Sayid yoo ta'e isheenii bana yaalaa bareeda geessee taliillii wayinis damoo tajaajila ati argattu bakka gaarii si geessee akka ati gargaaramtu si taasisa jechuudhaan dubbatte. Isheenis qoy jettee haasa'a jalaa balleessite. Anis ani baqaa haasaa qayyarra. Ani koo namni tokko akkana faana deemu hin barbaadu. Garuu taliillii yeroo hundayyuu deemee fudhachaa jira. Kustin asaabsisiisin jechuudhaan Imaniif deebiste. Imanis jalumaa shillaayette. Qoy amma gaafii gaafadha Iman jechuudhaan hawwiin gaafii gaafatte. Ishi Sayid ayyuu maaf akkatti jaalata jettee yaadde beektaa? Ayyuun koo qas baqas jettee Sayid akka fudhachuu barbaadde sii gala garuu jettee gaafatte. Imanis na fakkaatu ayyuun mana kana dhuftee bultuu akka hin gidinnataati. Wayinis dammoo nu dura waan taateefi kanaafuu ani hayyuu akkasii shakku ati hayyumaa shakkitaa jettee deebisteef. Yaa ta'u malee isa dhiisii ammallee gaafii gaafadha jechuudhaan gaafii ishee itti fufte. Sayid ati maal isaa jaalattaa jettee deebitee gaafii gaafatte. Tsabaa isaa maalummaan isaa nan jaaladha. Sayidirraa kanan ani jibbu yoomiyyuu hin jiru jechuudhaan
deebii deebisteef. Yaa ta'u malee Sayid maal akkanarraa jaalatu hin beektaa? Anamaaf yoomiyyuu akka anaan gargar hin baane anaan gaa'ela hojjiskuu akka hin dandeenye hin beektaa? Ay hin beeku. Maaf jigas jettee himan gaafatte. Ani koo algaa irratti baay'een isatti tola. Haala inni barbaaduun kanan ta'uufi. Sayid kanaaf ana na hiikuu hin dandeenye. Yeroo hundaa akka na bira algaa irratti wanta garaagaraa waliin dabarsinee gara kee dhufu beektaa? Jechuudhaan himan gaafatte. Himanis maarree hoo ta'e abbaa manaa keetii maal rakkina qaba jechuudhaan deebii deebistee. Agartee dhiira garatti hin qabatan hin beektu. Garuu wanta kana akka Sayid sirriitti jaalatu hin beektaa ati? Sayid wanna akkanaa raawwachuu baay'ee jaalata. Kanaafuu bilxii ta'ii akka ayyuun uftee mana kana hin bulle ati algaa irratti akka ittiin tolle baay'ee yeroo hunda natti dubbata jechuudhaan himanitti himte. Himanis baay'ee gadinaatee baay'ee gadditee osoo akkas jedhanuu Sayid alaa dhufe. Sayid dhufee himan cinaa yeroo taa'u maal gocha dhufte hawwii har'a maal dhageesse jennaan si yaadee mana kee yaadee xaranii keetiin na jechisiisee na arraasisee tana siifi himan laalcha dhufe jechuudhaan dubbatte. Innis akkas anumaaf himantu si yaadate si jechisiisee nusi arraasisee ulfi kee garaan hin guddatu ji'i hin dabalu kan kee kunoo maali baay'ee nama garrama kee namaan addaa'ii jechuudhaan deebii gaafii gaafate. Eeyyeni kaa ani koo cinaa tan naqadhaa jechuudhaan deebii deebisteefi. Himan itti jedhee gisee hammatu hawwii garmalee baay'ee tokko gadditee kai istaa ani koo niitii keeti. Ati koo seera cabsitee jirta. Nu lamaan gidduu teessee nu hammachuu qabdaa jechuudhaan dubbattee. Sayidis kinoo indaa'um filafiitii teessee ija keessa ilaalaa jira. Kanarraa maalan godha jechuudhaan itti dubbate. Yaa ta'u malee bakka teessuu kaatee isaan lamaan gargar baasuudhaan hedduu cinaa teessee yeroo dubbattu inni itti jedhee gisee dhungachuudha jedhu himan baay'ee tokko isaan naastee kaameraan akka jiru itti dubbatte. Hawwiin gisee wanta hundaa waa'ee ayyuu waa'ee sumeeyyaallee akkamitti akka jaalatu maaf akka jaalatu yeroo hundatti kaastee gisee taasiftu akka kaameraan hin jirre dubbat hin beeyne erganaa himan akka kaameraan daqanamee jiru itti himtee hungoo isaaniitillee simmeetii isaanii qolloftee ara jedhee Sayid baay'ee tokko isaa bira gahee muxuxxi godhu jedhu ishee rifachiiste. Yaa ta'u malee ayyuun baay'ee akka jaalatamtuu fi sumeeyyaan waa'ee inni barbaaduun akka jaalatamtu dagaaggamtee kan itti himaa turtedha. Yaa ta'u malee baay'ee tokko Sayid kan rifatee. Kanaafuu jaalatamtoota kabajamtoota maatii Mabee jalatti argamtan oolmaan keenya isa har'aa isa kana Sayid shamarran 3-4 gidduu jiraattee torba gootuu sadiitti saafe garumoo shamarran inni qabu yeroo hundayyuu qinaatanyaadha. Ayyuunis akka Sayiditti deebi'uuf barbaaddee malachaa jirtu isaanillee itti naqanii jiru. Yaa ta'u malee ayyuun fedhii Sayid qabattee miti. Sayidirraa wayii akka barbaaddu hin beeksisa malee deebitee abbaa manaa ishee godhachuu barbaaddee natti fakkaatu. Baay'ee sin jaalladha, baay'ee sin kabajaa. Mee wanta asirraa hubattan koomentii jala naa teechisaa. Baay'ee sin jaalladha, sin kabajaa. Turtii gaarii kan siniif hawwu jajjabeessaan waliin ta'a. Hundi keessanuu warreen madabamoota qimamii nu walii bukkee ta'a. Baay'ee sin jaalladha. Baay.